Comment jala kaa dafa amma amma. Godhi deebi. Oromiyaa tiyya. ኢትዮጵያ ማለት አማራ ናት። አማራ ማለት አረንጓዴ Ashamaa ashamaa, kan jirtu maatiiwwan Amiituu Bamiituu barras viidiyoowwan isin bashannansiisaa, isin bohaarsan isiniif qabatee jira. Maarreen isinis amma xumuraatti na faana ta'a. Namoonni YouTube chaanaalii kanaaf immoo haaraa taatan subscribe gochuudhaan maatii ta'a. Kallattii maan gara viidiyoo har'a isiniif qabadhee dhufeetti darbinaa. Amma xumuraatti na faana ta'a. Buum! Eenyu argaa jirtu? Comment jala kaa dafa amma amma comment jala kaa. Nama amanuun amanuuf illee nutti jeba. Wow, obbo Shibee, dhugaa baay'ee dandeessu. Akka ajaa'ibaatti shubbisaa jirtu dhugaa. Yeroo boqonnaa keessan yeroo garaa garaallee, akkasuma yeroo hojii isinitti baay'annee, artistoota keenya dhaqxanii gargaartanii warra shubbistoota faana shubbisaa, dhugaa haala ajaa'ibaa shubbisaa jirtu. Dhaamsa ajaa'ibaa tokko qabadde kun immoo. Yeroo weellisaan tokko madirakii irratti dhaabbatee sirbu yookaan weellisu deemtanii birrii as keessaa baastanii tuu gootanii fuula isaarra lixxif as qabdanii asiin qabdanii asiin Kana qabdanii jechuudha. Weellisaan sun akkamitti akka sirbuun qabu girrigirrii uumtu hin dabbara. Bakka Oromoo kana dhiisi, maaloo girrigirrii nuumiin kun hafeera faashiniinsa. Ila adnaaqootii kee gallasta taanaan birrii fudhuu deemiti, birrii bar akkasitti battani. Battanuudha malee as qabanii girrigirrii uumuun hin barbaachisu Oromoo. Bakka akkasuma birrii akkasuma qabadhuu deemiti godhi deebi. Oromoo, maaloo girrigirrii nuumiin. Oromoo, girrigirrii nuumiin maaloo. No. Jechuudha. Okay jechuun tole jechuudha. Please jechuun afaan Oromootti maal ta'a? Please jechuun dhaabbadhuudha. Ittoo dhaabbadhu. Isi rukutanii ati. Oromiyaan tiyya. Oromiyaan tiyya. Bara bara har'a joorii na dhaga'u jiraami. Oromiyaan tiyya intala duburaati. Adeema qacalee xiqqoo guntutaati. Tana muu jaalatu naaf fuudha jeeti. Qaadhimaan isiidhaa tokko lamaa miti. Isiin haqaan garuu ta Oromoodhaati. Samii bararulleen arguu qabiraati. Walaloon keellee gaariidha. Hin marqaante. Hin marqaante xinnoo. Yoom dhufte jechuun Amaariffaan maali? መቼ መጣ? Ishi nama baay'eedha no. መቼ መጣች? Eh? መቼ መጣች? ረታ መቼ? Ishi kottaa jechuun hoo? ና Nama baay'eedha no. ናማ ትግርኛ እኮ ነው። አይደለም። ነው። Kottaa jechuun maal jechuudha? Nama baay'eedha. nama baay'eedhaan ነዎቹ ምቲ ምን ረመዳን Sirriidha. Ishi deemaa safara kana jechuun hoo? Nama baay'eedha. ሂድ ሂድ ይባላል እዚያ Eh? የሚባይ ማን ቤታ አጤ አለጊዜ ሂድ ይባላል እዚያ። Ishi maalidha beektaa? Surree uffadhu jechuun maal jechuudha? Surree uffadhu. ታጠቅ ጥቅ ኢትዮጵያ ማለት አማራ ናት። አማራ ማለት አረንጓዴ። Dhugaa namni viidiyoo kana walitti fidde baay'ee baraddeessa dhugaa. Utuu sareen didu waraabessi didu ta'eyyuu baru dhugaa. Ilaamee jiru ani garuu baay'ee kan na dhibu jechuudha, yeroo baay'ee namoota afaan Oromoo dubbatanii, afaan Oromoo dubbachuu danda'anii, garuu yeroo isin Oromiffa dandeessaa, afaan Oromoo dandeessaa jettanii yeroo isin nama tokko gaafattanii, achi booddee ee nan danda'a, garuu xiqqoo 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 ነው የምችለው፣ xiqqoo xiqqoo afaan Oromoo baruu dirqama keeti si galee. Namoonni baay'een afaan keenyatti hin qaanofna, maaliif akka ta'e hin beeku. Afaan Oromoo haasa'uu filannaa. Afaan keenya immoo yoo ofiimaan guddifanne malee namni ormaa bakkeetii dhufee namni nu guddisu hin jiru. Afaan keenya haasofna, afaan keenyaan aboonnu, afaan keenyaan barreessina, afaan keenyaan dubbisna. Eessa iyyuu yoo dhanne afaan keenyaan haasofna, afaan keenya afaan eenyuun iyyuu gadi miti. Kanaafuu afaan keenya haasofnu dhugaa dhaamsa guddaa. Maaloo mataa koo dhugaa iddoo makiina dhukkube. Maaloo. Then into the mouth. Dhugaa isinitti haa tolu, dhugaa isinitti.